Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa Qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aani Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromootiin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromootiin barreessee qooqa isaatiin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahi Harar Carcar. Itti dhiyaadha. Dura dursoo suuraan tun suuratu Maryam je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata sujuudaa malee ammallee aayata 71 malee aayanni lamaan kun kan Madiina'aati. Waliigalli aayata isi'ii 98, lakkooysi isi'ii 19. Isiin eega suuraa Faaxirii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbiiti kan rahmata xiqqa'aa gudda'aan waan uume qananiisu. Kaaf haa yaa cayn sood. Ma'naa jecha kanaa Rabbumaatu beeka. Dhikru rahmati rabbika cabdahu Zakariyaa. Inni kun qissaa Rabbiin kee gabricha isaa Zakariyaa rahmata godhu'uuti. إذ نادى ربه نداء خفيا. قافني ربين إساف رحمة قده قاف إني ربي إسا يامته يا من سأويسا هل كان كيس دعائي يوكا خدا هل كنيتو إرك إيبلما أكن بمحمد دعائي صلاة بودتي في halkan keessatu irra qeebalama je'an. Qaala rabbi innii wahana al'azmu minnii. Wanni je'ee rabbi kadhate yaa rabbii kiyya lafeen tiyya hundi narraa laafte washta'ala ar-ra'su shayba arriin mataa kiyya wal geesse an sin kadhatuu fedhaa. ولم أكن بدعائك رب شقيا. تنان درتك سخدي سران هونغويني تنبود اللينان هونغسني. وإني خفت الموالية أن جرآنا خيا صداد انجرا من ورائي إيغن أن دؤي دبري دينكيا eeguu dhabanii hadiyyo'otti dhiisanii badu'un sodaadhe akkam banii Israa'iil keessatti arge kan diin eeguu oolanii diin bachiisan takkaayuu balleessan. وكانت امرأتي عاقرا. jaartin tiyya masheenaa hin dhaltu. فهب لي من لدنك وليا. إفبرا إلما ناكني يرثني إلما أنبيما نرادالو ويرث من آل يعقوب كان آل يعقوب الرا بكم سافي نبيما دالو وجعله ربي رضيا. يا ربي خيا نما غاري ati irraa jaalattu godhi. Yaa Zakariyaa innaa nubashshiruka bighulaamin ismuhu Yaxyaa. Duuba Rabbiin rahmata godheefi kadhaa isaa irraa qeebalee akki je'een yaa Zakariyaa nuti ilma si dhaalun si gammachiifna. Ilma maqaan isaa Yaxyaa lam naj'al lahu min qablu samiyya. Kan san dura nam tokkolleen maqaa kanaan hin yaamamin. Qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam jennaanin yaa rabbi akkamittan ilma argadha. وكانت امرأتي عاقرا جارتنتيا تن دل ترتي وقد بلغت من الكبر عتيا أن دلومو كيس قامني نغوغوغي غافس برد إبافي دي دمجرة أمو جارتن سقلتمي سديت جرتي. قال كذلك دوب ربين أكجئين إسنما أكسيتا إلما إسلمان الرا أوما. قال ربك هو علي هين أمس ربين كي أكجئ إلما إسن الرا أوم وان التلاف وان ننبنه وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا أتوسا درا كان وهن جأمن سئومه أتي أدؤنس أومن مال جأمت. قال رب اجعل لي آية جنان يا ربي أسطى جارتنتيا ألفايؤ ناقد جئين. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا جنان الربين أكي جئين على من تي هل كان صديقوتو نما دبسو دتبو سما فياك أبو يو ذكري ربي تاتي ملي. فخرج على قومه من المحراب دوبا بك اتصالات مسجد الرا أمة إسا كان مسجد درابنو إسر إيغوتي قباي درابني ومسجد كيس قالوف جتشا كان در هقا درابني إسان دبسو دبسو دبي. فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا قبان إساني أخيخي غنما في قلقلة تسبيح ربي قدا تكايو صلاة نن إيجناء جئين. دوب سنين نبي زكريا أكجارتن إساء الفويت بيخي دوب إيجا ilmi maqaan Yaxyaa isaaf dhalate amata lamatti rabbiin wanni isaan je'e yaa Yaxyaa khudh alkitaaba biquwwa yaa Yaxyaa kitaaba Tawraat je'amu jabeessii qabadhu waan inni je'utti dalage. وآتيناه الحكم صبيا نبي Yaxyaaf نبيما إسا جولئتي كنني إسا أمت سديجر وحنانا من لدنا أما اللي نماف نيو رحمة نماف قدو إساف كنني جرة وزكاة أكبركا نماف تيو إسا قوني تكا إسا نرتي صدقته isa qunnamsiifne tola oolle fi ifbiraa. Wakaana taqiyyaa inni nama rabbi sodaatu kan dilii dalaguu dhiisee waan dilii ta'e takkaa hin yaadin. Wabarran biwaalidayhi kan haadhaa abbaa isatti takkaa haadhaa abbaa isaatiif tole. Walam yakun jabbaaraa inni nama iftuulu hin taane. Asiyyaa inni nama cubbuu rabbii dalagee miti. Wasalaamun alayhi yawma wulid nageenyi keenya guyyaa inni dhalate. isarratti haa jiraatu. Wayawma yamuutu guyyaa du'us isarratti haa jiraatu. Azaaba qabri irraa nagaya haa argatu jechu. Wayawma yubcathu hayyaa guyyaa kaafamus nageenyi isarratti haa jiraatu. Wadhkur fil kitaabi Maryam Qur'aana keessatti oduu Maryam dubbadhu. Idh intabadhat min ahlihaa gaafa isiin warra isi irraa kophaa baate makaanan sharqiyyaa mana isaanirraa mana jaarsa indooyyee yookaa haboo isi'ii nabi Zakariyaa irraa gama bayaa takkaa Beytul Maqdis irraa gama bayaa bakka takka kophaa isi'ii teessee fattakhadhat min duunihim hijaaba akka ummanni isiin agarre girdoo yookaa dawoo godhatte mataa filatu'uuf yookaa qaama dhiqatu'uuf jecha takkaa huccuu miicatu'uuf jecha. فأرسلنا إليها روحنا دوبا إيغا إسين هجو أفتي جبريل اتأرجن روح جتشون جبريلي فتمثل لها بشرا سويا دوبا سورا نمجوت أوتي اتملأت. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا هقا إني سورا دردر بريد آت اتملأت نتقى صدات إفر هدرت أكجت أن ربت سر مجن فتا يوكا رب صدات تاتي نن تكن تكانن تيتو نرى فقات وانن سر ربت مجن فتيف جتين. قال إنما أنا رسول ربك جنان أكجئين أن بر إرقى ربي كيتتي إسات ستنا إرقي لأهب لك غلاما زكيا أكا المجاري نبيي تيو سيكنوف. قالت أنا يكون لي غلام جنان أكمت تكا أكمتا إلما أرقده ولم يمسسني بشر أدؤن هيرمي ديرتننتك ولم أك بغيا أن شرموط يوكا قمناهن تاني. قال كذلك قال ربك أكست ربين أبا ملي إلمسي كن سينجئ هو علي هين أبا ملي إلمسي كنون نتوان لافتؤو آدمو هذا أبا ملي هوا هذا ملئ أومي ولنجعله آية للناس أمس أكا إلمسي كنو إلمسي كنو سن رقادا ديتي تينيا نماف قون أوف سيكننا ورحمة منا أكا والرئيسة أمنيف رحمة تيوف وكان أمرا مقضيا إلما أبا مليس الراؤوم والربين حكمي مريد دبرسي جئني أكست جبريل مرموك أمس إسئت حفور أفوفي حفور إساء جلان قدامس إسئي سيني فحملته ألفويته فانتبذت به مكانا قصيا ألفوينا ألفسنين أمة إسئي بكأته بكفقو ديته أخت سن بك أما Beyt Lahm je'aniini jaarsa malee ulfooyte je'aniiti namni na arrabsa'aaf. Fa'ajaa'aha almakhaadu duuba achitti isii kophaa jirtu ciniimmun qabdee ilaa jizci nakhlati muka timiraa goggogaa isii qabachiifte akka qabattee ittan tu'uuf jecha. Akkasitti saa'uma takka keessatti ulfooytee ulfi guddatee dhalte Beyti Lahmitti. Gaafas umriin isi'ii amata 10. Qaalat yaa laytanii mittu qabla haadhaa duuba hoggaa deessee gurbaa gartu wanni jette yaa Rabbi oduman tanaan dura du'ee wa kuntu nasyan mansiyyaa waan hin jirre tan irraanfatamte ta'ee takkaa oduman uumamuu baadhee jette. Wanni du'aa hawwiteef odoo wanni kun dalagaa Rabbiitii beeytuu namni nan dhugo oomsuu soda'aafi. Fanaadaahaa min taxtihaa duuba isiin cinqamuu garraan Jibriil isi'ii gadii isi'itti lallabee takkaa muka timiraa jalaa itti lallabee akki je'een allaa taxzanii hin yaaddawin nyaata fi dhugaatii fi waan biralle'ee hin cinqamin Rabbiin si wajji jiraa isaatu si razaqaa. Qad jacala rabbuki taxtaki sariyyaa kunoo laga goggogaa cite si yaasee dhugi. Wahuzzii ilayki bijizci nakhla muka timiraa goggogaa jala teessu kana qabii hurgufi jiidheti dhalee tusaaqix calayki ruxaban janiyyaa asheeta timiraa siif harcaasaa. Fakulii washrabii timira asheetaa nyaadhu bishaan laga Rabbiin siif yaasee sanirraa dhugi. Waqarrii caynaa ilma Rabbiin siif kenne kanaan gammadi hirrifatinii. Fa'immaa tarayinna min albashari ahadaa yoo nam tokko kan mucaa kanarraa si gaafatu garte faquulii innii nadartu lirrahmaani sawmaa an Rabbii je'eetan waan dubbii tayerraa if qabe soomane falan ukallima alyawma insiyyaa ar'a amma eegu waan nama taye hin dubbisu jettee cal'ifte. Fa'atat bihi qawmahaa taxmiluhu duuba ilma isi'ii ummata isi'itti fidde. Qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti duuba hoggaa argan akki je'an yaa Maryam dhugumaan dalayde shay'an fariyyaa waan gurra nama cabsu ilma abbaan qabne dhaluudhan. Yaa ukhta Haaruun yaa obboleettii Haaruun Haaruun nama gaarummaan ummata is'ii keessatti beekame malee obboleessa is'iitii miti. Haa tayuu isiin tola keessatti akka isaa taanan yaa obboleettii Haaruun je'aniin akki je'aniin maa kaana abuuki imra'a saw'in abbaan kee nama bada'aa miti sharmuuxaa miti jechuudha. Wamaa kaanat ummuki baghiyya Haati tee gumna'aa miti, eessumaa kana fidde je'aniin. Fa'ashaarat ilayhi, gurbaa kana dubbisaa jettee itti quba laatte, takkaayuu akeekte. Hoggaasan aaranii qaaluu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya, wanni je'an akkamitti nama amma dhalatee siree joolle'ee keessa jiru dubbifna kan dubbii hin gayin. Duuba gurbaan isaan dhageenyan harma duraan hodhu'utti jiru dhiisee ol godhatee qaala innii cabdullah, an gabricha rabbiiti je'een. Aataaniya alkitaaba, rabbii kitaaba injiil je'amu naa kenne, wajacalanii nabiyya, ammallee nabiyyii na godhe, wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, kanin bakkan jiru hundatti akkaan nama fayyadu, nama dhukkubsate wal'aanu'uun kaan qajeelchu'uun. Wa awsaanii bisalaah, rabbiin kiyya salaatatti na ajajee jira, wazzakaa, zakaata baafatutti na ajajee jira, maa dumtu hayyaa, waanan jiruun. Wabarran biwaalidatii, nama haadhatiyyaa tolu na godhee jira. Walam yajcalnii jabbaara, nama if tuulu yookaa if guddisu nan goone, shaqiyyaa, nama badaa roorrisaa nan goone. Wassalaamu calayya yawma wulidtu, nageenyi rabbii guyya'an dhaladhe narratti haa jiraatu, wa yawma amuutu, guyya'an du'us narratti haa jiraatu, wa yawma ubcathu hayyaa, guyya'an jiraadhee qabri'ii kaafamus narratti haa jiraatu. Dubbiin nabi'iisan isaa amma dhalate kan dubbii hin gayin dubbate asitti dhumti, takka asitti dhumte. Duuba rabbiin akki je'e: dhaalika Ciisa bnu Maryam, inni waan dubbanneen beekame sun Ciisaa ilma Maryami kan waan ta'e if hime, an gabricha rabbiitii ergamaa isaati je'e. Qawla alhaq, wanni nabi'iisan je'e waan dhuga'aa kan haqaati. Alladhii fiihi yamtaruun, inni Iisan jechu'u isa keessatti Yahuda'aa fi Nasaaran wal dhabdee dhamaate. Yahudan ilma zina'aa jetteen, Nasaaran abbaa malee dhalate ilma rabbiiti jette. Duuba dubbiin haqaa dubbii Iisaa keessatti inni gabricha rabbiin dandeeytii isaatin abbaa malee hafuura Jibriil garaa Maryam keessatti afuuferraa uume. Abbaa malee haadharraa dhalatuun ilma rabbii isan gootu. Aadamuu kan haadhaa abbaa malee uumame wahi ilma rabbii je'ama? Maa kaana lillaahi an yattakhidha min walad, rabbiin ilmoo qabaatun waan isaan maluu miti, sun waan ir'ummaa beeysisu. Ilmoo godhatuun sifa rabbiitii miti, waan isaan hin malle. Subhaanahu, rabbiin sanirraa qulqullu'u. Idaa qadaa amran, rabbiin hoggaa waa argamsiisuu fedhe, فإنما يقول له كن فيكون, waan argamsiisuu fedhe saniin tayi je'a, hoggasuma taati. Duuba Iisaa uumunis tayi jechumaan taye, takkaayuu uumame, akkuma waan biraa kan Tayi jechaadhan uumame akkamiin ilma Rabbii taya? Rabbiin tayi jecha'aan waan fedhe uumu akkamiin jaartii fuudhee ilmoo isa gargaartu irraa horu'utti haajama? Rabbiin kanarraa qulqullu, inni dureeysa waa takkatti hin haajamne. وإن الله ربي وربكم. Nabi Iisan isaa joolle'ee kan dubbatuu hin gayin dubbatee ummata isaatin akki je'e: Waaqni Rabbii kiyyaa fi keessanii akkuma isin uume na uume, فاعبدوه, isuma ibaadaa gabbaraa, tokkummaa isaa yaadaa, jaarti'ii fi ilmu orraa qulqulleessaa. هذا صراط مستقيم, yaanni kun karaa qajeelaa jannatatti nama geessu. فاختلف الأحزاب من بينهم. Duuba kanumaa wajji tuutti Yahudatii fi Nasaara'aa dubbii Nabi Iisa'aa keessatti wal dhabde. Yahudan darajaa isaa gabbuuftee ilma gumna'aati jette. Nasaaran darajaa isaa ol fuuteti Rabbitti idaate. Maaliif? Nasaaran bakka hedduutti baate, ormi kiristaanaa bakka hedduutti ba'a. Tuutti Nasaara'aa gariin inni Rabbi jetti, gariin ilma Rabbiiti jetti, gariin sadeessaa Rabbiiti jetti, gariin gabricha Rabbiiti jetti. Haa tayuu isaan kun Nabi Muhammaditti amanuu didaniiti saniin kafaran. فويل للذين كفروا, warra isaanirraa kafareef azaaba jaba'aatu jira. من مشهد يوم عظيم, guyyaa jabaa dirree qiyaama'aa dhufanii humniti isaanii ragaa itti baatu. أسمع بهم, maalumaatu akkatti guyyaa san dhagaytii isaanii jabeesse? وأبصر, maalumaatu akkasitti argaa isaanii guyyaa qiyaama'aa jabeesse? يوم يأتوننا, guyyaa qiyaama'aa kan nutti dhufan, gaafas dhagayti'ii fi argaan isaanii jabduu akka sibiilati. لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. Haa tayuu warri Rabbitti kafare ar'a addunyaa irratti jallina mul'ataa keessa jiran, kan jallina saniin haqa dhagayu irraa duudanii haqa argu irraa jaaman. Mee ajaa'iba godhaa, warra waan ar'a arguu dadhabe boru argu. وأنذرهم, kuffaara sodaachise, يوم الحسرة, azaaba guyyaa sheena'aa, sun guyyaa qiyaama'aati. إذ قضي الأمر, gaafa azaabni itti murame. وهم في غفلة, kan isaan addunyaa irratti dagatan. وهم لا يؤمنون, isaan hin amanan waan daguu keessa jiraniif. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها, nuti dachi'ii fi waan isi irra jiru hunda ni dhaalla eega isaan lafarraa fin'e. وإلينا يرجعون, wanni hundi gara keenya deebiti gaafatamu'uuf. واذكر في الكتاب إبراهيم, qur'aana keessatti Nabi Ibraahim dubbadhu. إنه كان صديقا نبيا, inni nabiyyi, inni nama dhugaa keessa hoongagay waan je'uu fi waan dalaguu fi haala isaa hunda keessatti nama dhuga'aan deemu. Idh qaala liabiihi gaafa abbaa yookaa adeera isaatin je'e yaa abati yaa abbaa kiyya lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir maalif muka hin dhageenye kan hin agarre gabbarta rabbi godhattee walaa yugnii canka shay'aa waan waa takkarraa sin duroomsine yaa abati yaa abbaa kiyya innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik an beekomsa siin dhufintu rabbirraa naa dhufe fattabicnii ahdika siraaxan sawiyyaa na jala deemi karaa qajeela arran si kaayaa sin qajeelchaa yaa abati laa tacbudi shayxaan yaa abbaa kiyya shayxaana hin ibaadin hin gabbarin isa dhageessee muka gabbaru'uun inna ashayxaana kaana lirrahmaani casiyyaa shayxaanni rabbitti dilaayuu heddommeeysaa yaa abati innii akhaafu an yamassaka cadaabun min arrahmaan yaa abbaa kiyya an yoo waanin siin je'u dhagayuu didde cazaabni rabbii si tuqu'un sodaadha fatakuuna lishayxaani waliyyaa duuba ibidda keessatti aanaa shayxaanaa taataa qajeeli. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم جنان أبان إساء جئين سيا إبراهيم أتي ربي كي يجبتي الرب ستا أبان إساء صنم يوكا تابوت تلتي غرغرا ونجئين لئن لم تنتهي يو sanama yookaa taabota kana tuquu dhiisuu baatte la arjumannaka wallaahi sin darbadha dhaga'aan takkaa dubbii hamtu'uun kana sodaadhu wahjurnii narraa fagaadhu maliyyaa bara hedduu akka wanni hamtuun narraa sin geenye. قال سلام عليك جنان نبي إبراهيم أكجئين نجيان تائي أن واتك سنقلو هاتيو سأستغفر لك ربي ربي كي ينسيف كتا أكسي أرارمي سكأجلت إنه كان بي حفيا إني ربين نجالتا تولنا أولا دعائي نافك إبلا دوب أكست دعائي قديف هاتيو إني كفر إرتي قوينان استغفار قدؤوف نديسه تناف وأعتزلكم وما تدعون من دون الله إسني في waan rabbii achitti gabbartan biraa deemetan biyya biratti gala je'ee akkasitti biyya isaanii baabilirraa iraaqirraa shaamitti godaane. وأدعو ربي ربي كيا عبادة عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا أن عبادة ربي خيا أكا كيسنت إيسو أبؤن كجيلة فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله دوب هقا إني إسان في وان إسان ربي أجت جبرا برا ديمو وهبنا له إسحاق ويعقوب إلما إساء إسحاق في إلما إساء يعقوب إساف كننه. Akka isaanin booharuuf. Wakullan jacalnaa nabiyya, isaan lachuu nabiyyii goone. Wawahabnaa lahum, jara sadeenifuu ni kennine, itti bal'ifne, min rahmatinaa, hori'ii fi ilmaanillee rahmata isaanii goone. Wajacalnaa lahum, jara sadeenifuu goone, Ibraahiimi fi Ishaaqi fi Yacquubif, lisaana sidqin, faaruu gaarii, caliyyaa, guddoo, kan warri diinaa qabu hundi isaan faarsu, du'aa'ii isaanif godhan. واذكر في الكتاب موسى، قرآن keessatti qissaa nabi Muusaa ummata keetirratti qara'i, akka saniin gorfamaniif. Rabbiin suuraa tana keessatti maqaa ambiyaa 10ti nuu dubbate, haala isaanitii wajji. Isaanirraa tokko nabi Muusaa. Innahu kaana mukhlasan, nabi Muusan nama dalagaa isaa Rabbii je'ee dalagu. Inni nama Rabbiin waan hamtuu hundarraa qulqulleesse. Wakaana rasuulan nabiyya, inni nabiyyi'i, ammallee ergamaa Rabbiiti. Wanaadaynaahu, isa yaamnee jirra, min jaanibi Xuur, gaara Xuur je'amurraa, al-ayman, gaara gama mirga Muusa'aatin jiru, hoggaa biyya Madyanirraa gara Misraa deemu. Waqarrabnaahu najiyya, nabi Muusaa maqoodhaaf dhiyeessinee dubbifnee jirra gaara sanirratti. Rabbiin Muusaa dubbisee jira hanga qaama isaa hundaan dhagayetti, kan gamanaanan dhagayee hin beeyne dubbii Rabbii dhagaye. ووهبنا له من رحمتنا، badhaasa keenyarraa Muusaa kenninee jirra, أخاه هارون نبيا، obboleessa isaa Haaruun isaa kenninee. Haaruun isaaf kennuun nabiyyii godhee Muusaa wajji Fir'aawnatti ergu. Nabi Muusan nabiyyii isaaf godhee isaa wajji erguu Rabbi kadhannaan. واذكر في الكتاب إسماعيل، qissaa nabi Ismaaciil Qur'aana keessatti qara'i takkaa dubbadhu, ummanni haa dhagayu, haa gorfamaniini. إنه كان صادق الوعد، Ismaaciil nama baallama akkaan dhugo oomsu, nama baallama guutu. Inni baallamuma seenee guutuu hin oolle. Odoo ambiyoonni hundi akkas tayanuu, haa tayuu haala inni akkaan beekameentu kana. وكان رسولا نبيا، inni ergamaa Rabbii nabiyyiidha. وكان يأمر أهله بالصلاة، ummata isaa Jurhum salaatatti ajajuu ture, والزكاة، ammallee zakaata baafatutti gorsuu ture. وكان عند ربه مرضيا، inni Rabbii isaa biratti jaalatamaadha. واذكر في الكتاب إدريس، Qur'aana keessatti qissaa Idriis dubbadhu. إنه كان صديقا نبيا، inni nama dhugaa keessa hoongagay, nabiyyi. ورفعناه مكانا عليا، bakka isaa ol fuunee jirra, samii torbanitti, takkaa jaheeysatti, takkaa afreeysatti ol fuunee jirra. Takka jannatatti ol fuunee jirra eega du'ee jiraachifnee akka ulamaan gariin je'utti anbiya'arraa namni 4 nama jiru 2 lafarra jiran Khadiiri fi Ilyaas 2 samii keessa jiran Iisaa fi Idriis samii afreeysaa keessa jira Idriis abaabiyyee Nuuhi Idriis nama dura dursoo eega Aadamii ergame inni nama dura dursoo qalamaan waa katabe kan dura dursoo huccuu hodhe kan dura dursoo mi'a lolaa tolfate kan beekomsa urji'iiti fi hisaaba qabu kitaaba xixiqqaa 30 irratti bu'e maqaan isaa Ukhnuukh wanni Idriis isaan je'aniif isaatu darasaa dura dursoo kitaaba qaraate jecha'aaf ulaa'ika ambiyoonni kurnan dubbanne sun alladhiina an'ama Allahu alayhim warra rabbiin isaan badhaase isaan qananiise minan nabiyyiina isaan ambiyoota rabbiiti ergamoota isaati min dhurriyyati aadama ilmaan aadamirraa kan tayan ilmi ilma aadam Idriisi ilma Shiis ilma aadami وممن حملنا مع نوح أما اللي ilmaan nama Nuuhi wajji safiinaa yaabbachiifnee kan tayan inni Ibraahiimi kan ilma Nuuh saamitti deebi'u ومن ذرية إبراهيم أما اللي إلمان إبراهيم الرا كان تين إسان إسماعيل في إسحاق يعقوب وإسرائيل أما اللي إلمان يعقوب كان تين إسرائيل يعقوب إسان موسى في هارون في زكريا يحيى عيسى وممن هدينا وجتبينا إسان ور أجلتني أنبيم آف مرت أن الراء كنتين إذا تتلى عليهم آيات الرحمن آيان ربي هقا إسان الرتك أرأمته خروا سجدا وبكيا سجودف لفتوان بويا دوبة أنبيون ربي حال إساني أكسي إسنس أكا إساني تيا سجود أوفي إسا صدات أوفي قرآن أرأو في هقاك أراتا بويو كيستي أكا حديث كيستي أوفي قرآن قرآ بويا يو بويو دتبدن أكا نما بويو إفقدا جتشون فخلف من بعدهم خلف أنبيوت سنبودة ور بدان إسان الرا هفه رفه أضاعوا الصلاة صلاة إيساني بتشيسا إسان يهود في نصارى واتبعوا الشهوات وان لبون إساني في تجل ديما خرا ربي إيساني تبو دلقا فسوف يلقون غيا جرب دسن عذاب إبدا أرجو جراتا سن لقى إبدا جهنمت دربمؤ Illaa man taaba wa aamana haa tayuu namni isaanirraa jallinarraa deebi'ee amanee wa camila saalihaa waan gaarii rabbiin itti ajaje dalage fa'ulaa'ika yadkhuluuna aljanna isaan jannata seenan walaa yudlamuuna shay'aa waa takka sawaaba isaanirraa duraan ir'ifamu jannaati cadn jannata teessumaati seenan allatii wacada arrahmaanu cibaadahu bilghayb jannata rabbiin gabroota isaatii kennu'uu if qabe isaanii jannata sanirraa fagoo jiru kan ijaan hin agarre kan fago'otti itti amanan dhugo oomsan innahu kaana wacduhu ma'tiyyaa wanni rabbiin baallama namaa seene waan namni inni baallama seeneef itti dhufuun oolle argatu'uuf jiraata warri rabbiin jannata qodheef jannata san ni seenanii laa yasmacuuna fiihaa lagwaa dubbii faayidaan qabne jannata san keessatti hin dhagayan illaa salaamaa malaayikan isaanirratti salaammattu takkaa salaamtaa gariin isaanii gariidharratti salaammatu yoo taate malee walahum rizquhum fiihaa bukratan wa cashiyyaa isaan jannata keessatti ganamaa galgala nyaata fedhan dhugaatii fedhan argatan cinqi'ii mal'etti tilka aljannatu allatii nuurisu jannanni haala isaa dubbanne sun jannata nuti kenninu qubsiifnu dhaalchifnu min cibaadinaa man kaana taqiyyaa nama gabrootan keenyarraa rabbi sodaatee waan gaarii dalagee waan hamtu irraa fagaate. Wamaa natanazzalu illaa bi'amri rabbik nabi Muhammad Jibriilin maa nu ziyaaruu hin heddommeessine jennaan Jibriil akki je'een nuti malaayikan amrii rabbii keetitiin sami'ii dachi'itti gabbuunaa hanga inni bu'aa je'erra idaanee bu'uu hin dandeenyu je'een. Lahu maa bayna aydiinaa wanni nu dura jiru kan aakhira'aa ta rabbiiti wamaa khalfanaa wanni nu duuba jiru kan addunyaa ta rabbiiti wamaa bayna dhaalik kan waan san jidduu jiru qabu isa kan waan nu duraati fi waan nu boodaa adda babaasee beeku kan wahayyuufuu hanga godhe rabbii keetii sirraa turuun waan rabbiin beeke fi waan rabbiin beeke fi malee si jibbu'uufii miti wamaa kaana rabbuka nasiyya rabbiin kee kasi irraanfatu yookaa si dhiisu hin taane akka aayata biraa keessatti maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa je'e rabbiin kee ziyaaraa Jibriil sirraa tursiisuun si dhiisu'uufii miti ammallee si jibbu'uufii miti je'e rabbu samaawaati wal ard rabbiin isa dachii samii uumee qabu wamaa baynahumaa kan waan samii fi dachii jidduu jiru hunda uumee qabu facbudhu cibaadaa isatti jabaadhu wasxabir licibaadatihi cibaadaa rabbi irratti obsi Cinqii namaa fi waan birarraa sitti argamtuuf hin yaaddawinii obsi. Hal ta'lamu lahu samiyyaa, nama Rabbi fakkaatu kan Allaha je'amee yaamamu yookaa Rabbii dachii sami'ii je'amee yaamamu ni beeytaa? Hin beeytu jechuu. Waan Rabbiin zaata fi sifaa fi dalagaa keessatti waan isatti qixxaatu yookaa fakkaatu hin qabneef, tanaaf jecha isa malee namni ibaadaa haqa godhatu hin jiru. Isuma gabbarii, irratti obsii, isatti irkadhu. ويقول الإنسان namni eega du'anii kaafamanii gaafatamuu eehamuu didu ni je'a: أإذا ما مت لسوف أخرج حيا, si yoonan du'e jiraadhetan qabri'ii kaafamu'uu taa'a. Akkana jechuun isaa hin kaafamu, hin jiraadhu jechuu. Duuba Rabbiin irratti deebisee akki je'e: أولا يذكر الإنسان, si namni akkas je'u sun hin yaadatu, أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا, akka nuti isaa wahi hin je'amne isaan jirre isa uumnee jiraatee wahi je'ame yaadatee, isuma duraan na uumetu ammas lammada na deebisa je'ee hin beekuu? Jalqaba isaa deebisuu isaatiif ragaan godhatu. فوربك لنحشرنهم, Rabbii keetin sii kakadhe, warra qabri'ii kaafamuu dhugoomsuu didu san qabri'ii kaafneti walitti qabna. والشياطين, shayaaxiina isaanitii wajji shanshalataan hiine. ثم لنحضرنهم حول جهنم, eegasii moggaa jahannamitti walitti isaan qabna, jisiyyaa isaanii jilbiinfatu. ثم لننزعن, eegasii ni fuuna, ni luqqifna, من كل شيعة, ummata hundarraa humnaan fuuna, أيهم أشد على الرحمن عتيا, kan isaanirraa akkaan Rabbitti dilaaye, kan akkaan Rabbitti jallatuu jabeesse laalleti keessaa fuuna. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا, eegasii nama isaanirraa dura dursoo ibiddatti darbamuu haqa godhatu, kan dura seenu'uu male nuutu beekaa. Akkuma walirra cubbuu yookaa dilii guddataniin dursinee ibiddatti darbina. وإن منكم إلا واردها, hundi keessan kaafira tayuu mu'mina tayuu ibiddarra fidamuun ooltan. Ibiddarra fidamuun seenu'u. Mu'minni yoo seene ibiddi isan gubuu qabbana tayaaf, eegasii ni baya. Haa tayuu irra hedduun ulama'aa akki ji'u: ma'anaan ibiddarra fidamu'uu dildilli siraat je'amu ibiddarra dhaabamee kaafiraa fi mu'minni irra yaa'u. Duuba mu'minni isarraan jannatatti dabraa, kaafirri itti kufa, hookkoo malaayikan achirra dhaabbattu harkaa qabduun butamee. كان على ربك حتما مقضيا هندي كيسا إبدر في دمون كن والربين نتايا جئ خختي دبرسي تيون أولو ثم ننجي الذين اتقوا إيغا هندي كيسا سيني ور ربي أمني إبدا سنرا نغايا بافنا odoo waa takka isaan hin gubin takka eega hanga dilii isaanii gubatanii irraa baafna karaa shafaa'aa ambiyootaa fa'aan ونذر الظالمين فيها جثيا ور ربتي كفر إبدا كيست إيفنا إساني إبدا كيست جلبين فتو وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات هقا آيان قرآن خينيا كان هكا أديس كفار في مؤمن الرتك أرأمي قال الذين كفروا للذين آمنوا ور كفر ور مؤمنات أكجئوا أي الفريقين خير مقاما نوفي إسن كمت منان الرجالة وأحسن نديا نوفي إسن الرا أينيتو بكغاري تاني هاسوان جماعة هدو الرقبة نوتو الدنيا تنان إسن الرجالة آخر أتس أكس سلا أدو آخر أتي نرج آلتني ربين منافي هوري الدنيا تنرتي إسني كنيتي نر إسن آلتسا جتشو إسانتي وان إسايادا أرم إسلاما كان وان قبني شكسيسو خرابرات قرآن در أبتو دتبنان دوب ربين إسان الرت ديبسي أكجئ وكم أهلكنا قبلهم من قرن ميك آتمي أمن إسان درا كان نتلفر فنئ هم أحسن أثاثا كان جرس إسان الر هريد في ميشاجر أوك أبو ورئيا كان جرى كنر أرقاتلا سورة بريدا دوبا أكما جرس نوفن وان إسار ربي تكفرني في جتش جرى كنس فنأ قل من كان في الضلالة أكي أرم كافرا سنين جتو نما جلنا كيس جرو فليمدد له الرحمن مدا ربين الدنيا نئدآف عمري ديرسي هوري في إلمان إساه الدميسي أكاتا الدنيا اتدلقتو إساف لافسي هنگ ربين جاللتياف ناكن سيوتي حتى إذا رأوا ما يوعدون hanga hoggaa balaa rabbiin isaanitti buusu'u baallama seene arganitti balaan isaanitti buutu kan baallamni isaanii qabame imma alcazaab takka addunyaa tanarratti ajjeefamu yookaa boojiyamu wa imma saaca takkaa qiyaaman dhaabbattee aakhiraatti ibidda seenu fasayaclamuuna man huwa sharrun makaanaa duuba gaafas nama manni isaa irra hama'aa beeku'uuf jiraatan isaani fi mu'minarraa wa adcafu jundaa ammallee nama tumsa irra laafu kan nama irra xiqqaatu beeku'uuf jiraatan isaani moo mu'minaa beeku'uuf taa'an tumsi kuffaaraa shayxaana takkaa shayaaxiin. Ammoo tumsi mu'minaa malaayikaadha. Tanaaf jecha mu'minaatu mana irra tolaa tumsa irra jabaata. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى ربين ور أمنيف إيمان إداء أكما آيان بوت إيمان إساني إدأما وان اتدلغنيف جج. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا دلقا غاري ثواب إسئي آخر أتنا ما هفوت فايا الدنيا كان كفار كان كان الرجالة وخير مردا. أما اللي ونقار نمن الدنيا الرت دلقته تك صلاة شنني الرجالة بك نمن اتداب أوتي. أفرأيت الذي كفر بآياتنا نمتش آية كينيت كفر غرتي مي أجائب قدي وان إنجو. وقال لأوتين مالا وولدا وان إنجو إيغان دؤي هنكافمو يونان أمو كافمي هرئي في جوليه الدؤن أجت أرقد جاء. دوب ربين إرت ديبسي أكجئ أطلع الغيب سكافر تجسن وان قنال أفا تاؤ كان رب ملين نمنهم بين سن أرجيت أكس جأمو أم اتخذ عند الرحمن عهدا تكا ربيت وانسا سيفا كنجئ بالما إساف سينه كان سنيجتش أكسجو. كلا لكي هرئي في إلمان آخر أتي إساف كنمو سنكتب ما يقول وان إني جئسن نكتبنا أكا وان سن كتبني إسا بيسي سؤوف جيراننا إسا إكئي سؤوف. ونمد له من العذاب مدا سببا وان إني جئي سنين عذاب كفر إرتي عذاب رب مروم إرتي عذاب براء إساف إدانة. ونرثه ما يقول وان إني جئو إراد آلا إسا أجيفني إسا وان أبوهن درا قل لآ الدنيا تنرى آخر أتقلتني. ويأتينا فردا دوب قياك يا ماء خطأ إسا هرئي في إلمام ملي نتئفة. واتخذوا من دون الله آلهة أرمي كفارا سن ور رب مرمسن ور رب تين رب قدتني جبرا وان أكا نما جنئي دقاء مخات عبادا ليكونوا لهم عزة أكا إسان شفعني عذاب إسان الراء ونيف. كلا لكي عبادا إسان وربهن تين عبادا عذاب إسان الراء هن أوتو. سيكفرون بعبادتهم وان إسان ربي أجت عبادا سن عبادا إسانت كفروا أوتاء قياك يا ماء. ويكونون عليهم ضدا وان ربي أجت إسان عبادا سن إلا تور إسان عبادتي تين ضدا إسانتي ديما. والرئيسا جبرون نبي عيسى قياك يا ماء لكي إسنن جبر جاء جنينس تابوننس يوكا مكننس لكي نن إبان نن جبر والرئيسان إباد جاء تكايو جت. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين سي أكنتي شياطين كفار الرت موسفن هن أجر تؤذهم أزا كان دلي دلقت كفار كافت اتمئيسته فلا تعجل عليهم إسانتهن جرجرين عذابن إسانت بؤو بربادؤون أكا سيفي ور مؤمنا إسان الرا هربافتني دتشين بدي إسان الرا قل قلويتف يادا كان اللئين عذابن اتبؤو هم برباد إنما نعد لهم عدا إسان الدنيا تنكيس هنجراتن أبني نتي قيا في هلكن إساني لكوينا تكا هفور إسانتي لكوينا هنج ويتين إسان عذب من إتات أمن جيستي سن ويتي إسان دؤني يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا قيا ور ربي صداته أمني جر ربي إساني يابتو أوف ندبتو سن قيا أبرئي كافمني جر درك يا مآ يا أني تكا هقا درك يا مآ تابتني جر جنتا يا أني ونسوق المجرمين إلى جهنم ور كفر سببا إسان كفرنيف جر جهنم أوفنا وردا إساني لفياء كان إيب لا غوغويستو لا يملكون الشفاعة نمني نما إسا شفاء أبو هنجر إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا نما بالما ربي برخاية يوتات ملي سن شهادة لمان أبتؤ لا إله إلا الله محمد رسول الله جتؤ أما اللي وان قاري دلقؤ نمنس شفاعان أرقته وقالوا اتخذ الرحمن ولدا يهود آفي نصارا أكسما ور ملايكا دبر ربي تجئوا ربين الموك أبجأن يهودا نمتش أزير جأمتوكو المربي تجت نصارا إيسا المربي تجت دوب ربين أك إسان جئ لقد جئتم شيئا إدا رجمان جتشهما بدآن رفتا تكايو جتا تكاد السماوات يتفطرن منه همين يوان اسن جتن الراسمين أوف دياتي وتنشق الأرض دتشينس أوف دياتي وتخر الجبال هدا جارنس جججي لفت أيؤوف دياتا إسان الرجج أوف أن دعوا للرحمن ولدا سببا إسان ربين الموك أبجأنيف وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا ربين الموك أبات وان إسان همله أي لئيفي وان برلئين مالف المون على ما لافناتي هاجآت اتنما كاس تكا نما جيس أمس ilmu'oo fi abbaan wal fakkaatu irraa hafiinsi hin jiru ammoo rabbiin kan fakkaataa ammallee hiriyaa hin qabne dureessa waa takkatti hin haajamne. إن كل من في السماوات والأرض والنسمئ ذا كيس جرهند إلا آتي الرحمن عبدا. Kanneen Rabbiif gajja'anii gabrumma'aan guyyaa qiyaama'aa Rabbitti dhufan malee hin taane. Laqad ahsaahum wa'addahum addaa. Waan dachi'ii samii keessa jiru hunda Rabbiin lakkooysa isaanii beekee jira. Tokko tokkoon waa takka isarraa hin dhokattu. Zaata isaanitii fi dalagaa isaanitii fi ammallee wanni biraa hundi isarraa hin dhokattu. Wakulluhum aatiihi yawma alqiyaamati fardaa. Hundi isaanii tokko tokkoon kan horiin bira hin jirre, kan tumsi ilmaan bira hin jirre guyyaa qiyaama'aa Rabbitti dhufan. Inna alladhiina aamanuu wa camilu saalihaat, warri Rabbitti amanee waan gaarii dalage, sayajcalu lahum arrahmaanu wuddaa. Rabbiin Waaqni wal isaan jaalachiisa. Namaa fi Rabbillee isaan jaalachiisa. Fa'innamaa yassarnaahu bilisaanik, wanni qur'aana kana afaan keetin, afaan kee kan Arabaatin buufneef laaffifneef, litubashshira bihi almuttaqiin, akka warra Rabbitti amane, akka warra Rabbi sodaatee amane jannataan gammachiiftee, watunzira bihi qawman luddaa, ammallee qur'aana kanaan warra haqa moromu azaaban sodaachiftuufi. Wakam ahlaknaa qablahum min qarn, ummata hedduudhatu kan isaan dura lafarraa fin'e jira sababaa isaan ergamoota kiyya kijibsiisaniif. Hal tuxissu minhum min axad, ummata fin'e sanirraa nam tokko agartaa? Aw tasmacu lahum rikzaa, takkaa hasaasii isaanii takkaa shokomsaa isaanii dhageessaa? Waa takka isaanirraa hin agartu, hin dhageessu jechu. Waan hunda isaanii lafarraa dhabamsiifneef jecha. Duuba warra amma natti kafaree ergamaa kiyya Muhammad kijibsiises akkasitti lafarraa fin'aa. Yoo amanuu baatanii azaaba san sodaatanii haa amananii yoo ifiina. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wannin Rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee takkaa na qunnamsiisee naa laaffiserraa kajeelu kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu, kan qaraatii dandayu qara'ee, kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee. Duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan Rabbiiti. Rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa Nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi. Wannin Waaqni isin qunnamsiisuu kajeelu qaraatii yookaa dubbisuu gaarii, dhaggeeffatuu mi'ooytuu, barmoota cimaa bu'aa guutuu. Duuba waan kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa, waan feetan mara toltuu addunyaa aakhira irraa Rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee. Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa Jilo'oo Carcar Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.